Hiriyyaan tinsuudhaaf hababaa fidee dhufe jechuudha. Alaazaar immoo baay'ee aaree akkamittiin haadha manaa kootii ana fuulduratti hababaa fiddeefii dhuftaa? Dibratii hangam gahuudha kuni? Akkamittiin na ilaalte? Osoo an abbaa manaa ishee jiruu ati hababaa fiddee dhufuun kee maal agarsiisaa jedheen jechuudha. Hababaa fiduun rakkoo maal qabaa? Ishee gammachiisuu waan an barbaadeefi. Sijjammar immoo haadha manummaa kee kabajaa maalii argisiifteetii kan haadha manaa koo jettee haasoftaa? Haati manaa akkanaayi haadha manaa hin kabajammooyi jedhee jechuudha. Haati manaa akkanatti hin ilaallamtu kabajamteeti jedheen jechuudha. Ajaa'ibuma jechuun waliin jedhan ajaa'ibuma. Hanga wal dabaddabuu daraasiitti hanga yeroo tokko booskii walii kennaniiru. Sumaanii akkan daganne boodarra na dagadhadhee tan amma isinitti hime. እና haala saniin harmeen Alaazaar illee bira jirti. Isheen akkuma beektanii bakka tolutti illee hin argamtu, waan tolus hin dubbattu akkuma beektanuu jechuudha. Innaa nagaa isiniif haa ta'u, anis jira galata waaqayyoo nagaan bira jiraatu isin bira isaa jiraatu. Innaa viidiyoo kanaa laayikii, sabiskiraaybii, sheerii naaf godhaan isiniin jedha. Innaa akkuma argitanii hababaa fideefii dhufe jechuudha tinsuudhayi. Haa ta'uyyuu malee dursarratti Alaazaarii viidiyoo waraabuutti ture. Innillee akkuma argitanii wantoonni iddoo kana ta'aa jiru natti hin tolle. Wantoota natti tolaa hin jirre kanammoo laalee callisuun natti ulfaateera. Tinsuun akkamitti akka yaadde hin beeku. Ani jaalalaaf aarsaa kafaluun koo, ani jaalalaaf isheen bitamuun koo waan ani ishee jaaladheef taa'ii yoo jette taa'uu, ka'ii yoo jette ka'uu. Ciisii yoo jette ciisuu hangan gahutti jaalalaaf jedhee aarsaa kafalaafii jira. Isheen garuu wanna hunda bartee akkan ishee jaaladhu bartee kan akkana na taasisaa jirtu maal jechuudha. Harmeen koo immoo isin yeroo hunda harmee jireenya ishee keessa baasta jireenya keessan baastanii kan jettanii harmeen maal balleessite? Harmeen wanta argite wanta hubatte malee hin dubbattu. Wantoonni harmeen naan jechaa turte hundisaa qabatamaan kanan argaa jiru. Ishee harmeen maal balleessite? Kootu sagalee dhiiraa dhageenaan jettee ani immoo dhagahee yooni dhaqeelaa dhaquu dhuguma eeyyani. Maaliin badeen ishee? Innaatiin sun tikikkilii jirti jettanii yaaddanii. Innaatiin suni yookaan jaalallee kiyya hin jenne. Ishee miti hiriyaa kilaasiiti jette miti. Innaa immoo osoo ishee wanta isheen hin jenne tokko addaan hin baafatinii akkas ta'uunis gaarii miti. Nama gaafa nama tokko gatanii waan tokko gaafa badee qodaas haa ta'uu wanta illee haa ta'uu gaafa abbaan meeshaa sanii gatee gaafa abbaan itti argamee immoo fudhatu ni gubatu namoonni jechuudha. Abbumti gate sun deebi'ee wanta san barbaadaa jechuudha. Maaliifii nama kaasuutu argame nama isa barbaadutu jira waan ta'eef jechuudha. Innaa osoo namni isa hin barbaanne jiraachuu baate garuu wanti sun achumatti badaa jechuudha. Namni isa deebi'ee ilaaluun jiru jechuudha. Innaa hanga ulfaa'e jettee osoo hin dubbatin ulfoofte kan ulfoofteef immoo nama biraatiif jechuutti gahanii har'a immoo inni kunii wantoota ishiin keessa jirtu hamilee ishii dhaamee yaada ishiin keessa jirtu hunda keessaa baasuudhaa fi ishee cinaa dhaabbachuudhaaf ta'uu mala jechuudha. Haalli ishiin keessa jirtu kana keessaa baasuudhaaf ishee cinaa dhaabachuu danda'a. Hiriyaa ta'anii halagaa ta'anii akka hiriyaa akka obboleessatti akka maatiittu namoonni waliin jiraatan guuteera jechuudha. Innaa yaada kiyya bichaallee ibsachuu osoo hin taane wantoonni isaan jedhanis hanga dhumaa isiniin ifan deema jechuudha. Innaa Alaazaarii kanaafuu moo'itu isheen kuni wanni harmeen naan jettuu fi wanni isheen kun gootu tokko naa dhufaa jira. Wantoonni isheen jettu tikikkiliidha dheetanan amma argaa jira. Maal jechuudha? Harmeen nama biraatii ulfoofte kan jettu sun innillee akkas jechaa jira jechuudha. Osoo kabajaa isheef hin qabaatinii akkamittiin waliin jiraachuu dandeessi? Akkamittiin osuma ulfooftee ilmoo garaa qabaatte ta'eyyuu ilmoon kiyyaa miti kan nama biraati jedhamee isheen garaanoo isheen toleedhee isatti gammaddee isa wajjin jiraatti? Likkiidha. Likkiidha jedhee yaadu jechuudha. Maaliif jennaani wanta likkii hin taaneef jechuudha.
Alaazaar akka seesoo jechaa jiru sunimmoo yuutuu hababaa qabatee gara mana teensuutti dhufe jechuudha. Barri Alaazaar bira darbee barri rukutuu deeme. Alaazaar illee isuma duubarra ka'ee akkamittiin na daffartee akkamittiin haadha manaa koo haadha manaa koo ishee bultii keessa jirtu ana biratti hababaa kennuuf dhuftaa. Dibratii hammam gaheedha kuni akkamittiin hagana na si'atte. Kabajaa koo akkamittiin akkana gadi buustee na birattiin hababaa kennuuf deemtaa jennaani hababaani ishee gammachiisuuf illee ta'uu danda'a. Hababaa ta'e qofa nama xaraxaruun maaliif barbaachise? Har'amoo ati kan niitii yaadatte haadha manummaa kee haadha gaa'ila keetii akka taate haadha manaa kee sirna siraataaf fuute akka taate erga beektee hanga har'aatti taphachuu maaliif si barbaachise jedheeni. እና ሰኒ sin ilaallatu waanatu beekana sin ilaallatu osoo hin taane namummaan ishee na ilaallata akka isheetti taphattu hin barbaanne cinaa dhaabachuu barbaada. Kanaafuyyuu immoo wanta gaafa kaleessaadha manummaa ishee hin beekne abbaa manummaa kee hin ibsinee fi har'a immoo gaafa ani dhufnaan kan akkana si godhu humuyyuu hin jiru. Annaatiin sun gadi baatee hababaa kenneef jedha. Tintiin sun irraa fudhannaan tinsuu jalaa fuudhee hababicha darbee jechuudha Alaazaar. እና hababaa darbee fi jedhee agasiin immoo haati Alaazaar dhufte jechuudha. Dhufnaan maalinni na asiradda'ee jetteen hubachiisi jennaani hababaa fidee fi dhufee hangam akkana daffare ilaali jennaani baqqaa dhiisi. Ishees hin barbaaddu miti ani immoo ishee hin barbaadu. Kanaafuu wal dhiisayi. Bakka anaaf dasni jedhee jira. Isatu sitti gaddaa jira malee isatu wanta kanatti aaraa jira malee. Ani ittiin gammadee baay'ee keessi koo na gammadee ittiin harmeen Alaazaar tissuudhaan jennaan ati duruuyyuu hojiin kee kanaadha. Akkatti natti naas hin baalagee ittiin jechuudha harmeen Alaazaarii. Innaa ati nama xiqqeessuu gannama buusuu kana malee wanti beektuu uumuu hin jiru. Maaltu si hafee nadhaanu malee jetteen jechuudha. Atiin suni sin aanaa ittiin sin rukutaa akka barbaadeessi godha jetteeni. እና አላዛር ፊልሞይቱ ጉርብቻን ከወርኩቱ ድረሲት ዲመን ጀቹዳ እና ሱንሞይቱ harmeen Alaazaar jechuudha. Daa'ima koo ajjeesisiiste kanaaf jettiin jechuudha. Ajaa'ibuma bara. Innaa haala saniin viidiyoochi na argitaa akka waan hin taanetti seenuu taasisaa jirta. Na argitaa kana booddee maaliin akka dhufu jedhee aadatee Alaazaar illee baay'ee miira keessa galanii akkasitti viidiyoo xumuranii jechuudha. San duratti immoo ani nageenyaan barbaadaa jechuudha. Doonni dhufin dura nageenyaan barbaadaa nama bultii koo astakaakkalee bareechee jiraachuu barbaadu jedhee haa ta'uyyuu malee kun uumamee jira. Innaa viidiyoo kanaa laayikii, sabiskiraaybii, sheerii godhaa. Baay baay.